razaqtanaa yoo jette waan nuu kanniterraa haadha manaa abbaa manaa arkachuun tun rizqiidha beeki. Ilmoo yoo sii kannes rizqiidha. Inumaa isinuma lamaan walii kannuun tun kannaa Rabbii guddoo takka tan galata barbaaddu suni bismillah Allahumma jannibna shayxaan wa jannibi shayxaan maa razaqtanaa jettee yoo bira geeyse ilmoo Rabbiin wal qunnamtii haala kanaan geggeeysan keeysa yoo irraa namaa murellee ilmoo san lam yadurrahu shayxaan shayxaanni hin miidhuu jee nabiin. Saniifi bismillaahi jechuun waan gaarii biratti hedduu barbaachisa. Yeroo qooshaa jiiftu bismillaahi ja'ii jiisi. Yeroo neefkaa jala dhayxu bismillaahi ja'ii neefkaa mucha harkisi jechuu. Ee akkasumas yeroo akaafas seentu bismillaahi ja'ii eegali. Ee yeroo dalagaa seentan timira guuruullee taatu bismillaan eegalaa jechuun baana bara. Nam gari gariin gabaree kanarraa gaafii akka akkaasu bismillaan tun wayi barakeessiti yaani yeroo lafa daleennu yoo bismillaa jenne nu barakatti sheekha tan akkam meedhaa jedhan. Hoo deebisaa ajaa'iba. Barakaan waa hundaa akka isii fakkaateeni barakachuun mo'oya baasuu jechuudha. Hoggaa dalaga seenanis malee lafa nama guddifti jechuu mi abbaa. Hojiidha si baay'ifti jechuu miti. Inumaa hojii keessa mo'oya guddaa fidda jechuudha. Waan dur hin daleeyne daleeyda jechuudha malee akkasi gaa. Saniif bismillaahi rahmaani rahiim jaa duba bismillaahi naqra bismillaahi aqra maqaa rabbiitiiniin qara'a jechu. Arrahmaan rabbiin san waasi'u rahma ka rahmanni isaa bal'aadha. Arrahiim ka rahmanni isaa daa'im zalaalam ta'e kan tahee jechu. Ma'anaan bismillaa gaa ni dheerata ni qaraane yoo jenne halkan edanaatiif ammanuma nama ge'a. Garuu barmoonni keessan ka akkas barbaachisee miti. Barmoonni majlisaatii fi keessan tokkoomi. Yaada gabaabaa bismillaa Rabbii maqaan isaa Allaaha ja'amuuniin Arrahmaan inni abbaa rahmata bal'aa qabu kan taheeniin Arrahiim rahmata bal'aa san qabaateen dhiifannee bikka geessuun barbaachise geessaa kan taheeniin aqra'u kitaaba kana qara'a jechu. Akkasii amma bareedaa sun qabadhaa laal. Rahmaan yoo ja'an rahmata qabaachuu mirkaneesse. Rahiim yoo ja'an qabaateen dhiifanne rahmata san ni hojjata jechuu mirkaneesse jettan. Alhamdulillah jaa duuba. Ibtidaa lammaffaa jaanii alhamdulillah faaruun lillaahi rabbiifi jechuu. Alwaahid hammasuma jennarraa yoo amma kana jala deemna jenne fakkeenyaaf hamdiin qorannoo baay'ee qaba. Arkaana irratti ni qoratama. Ibtidaa irratti ni qoratama. Haddii isaa irratti ni qoratama. Aliin isaa kun ni qoratama. Kanaafi kuni hundi gaa hin danda'amu. Namni qilleensa gubbaa waa qara'u hamma qara'uu qaba jechuu ijoollee. Alhamdulillah faaruun lillaahi rabbii fi jettan. Wasful maamudi bil kamaal ma'al mahabbati wa ta'ziim jedhanii haddiin isaa kana fakkaata jechuudha. Alhamdulillah faaruun rabbii fi alwaahidi rabbiin san tokko kalaman ta'in kan ta'e alqahaar injifataa kan ta'e gabroota isaa kana fadhii isaan keessatti uumuudhaan dirqaa kan ta'e jechu osoo qawweetti hin fudhanne. Wallaahi ajaa'iba. Isaanuma keessa fadhii uumeeti karaa ifii fadhe bobbaasaa jire jechu. Ka jallisuu fadhe jallisaa. Al-Aziizi jabaa kan ta'e jechu. Ka jabaan isaa olii tokkolleen hin jirre. Yookaan Al-Aziiz jechuun qaalii kan ta'e jechu. Qaalii yoon jiru kan akka isaan arkamne jechu. Aboo jimaan akkami magaalaan akkami jedhan. Aziizi jedhan dhageessee mi maanaa? Qaalii jechu aziizi jimaan hogguu jedhan san akka akkasii Rabbiin aziiz qaalii kan kakkasaa hin argamne jechu. Duuba fi hadhihi salaasaa tarhiibba. Asmaa Rabbii sadeen waahid qahhaar aziiz jechuu kana keessa nama sodaachisuudhaatu jira. Al-Ghaffaar yoo juu ammas araaramaa kan ta'e kana keessa nama kajeelchisuu jira. Ee maqoonni sadeen kun nama baareessan hedduu. Jabaa, ee injifataa, waahid tokko kan bichuma isaatitti if dandahee abbaa fedhe xiiq godhu jechu. Eega akkas ta'e kana keessa sodaachisuu jira firraa sodaadhaa Rabbii akkanaa kana. Al-Ghaffaar araaramaa kan ta'e jechu. Kana keessa kajeelchisuu jira koottaa tawbattan isiniif araarama jechu. Rabbi hamaa miti gaariidha jechuudha. Goggogaa miti ka namaa laafu ka namaa jiidhu jechu. Mukawwiril layli jechuun immaasi mukawwir halkan maraa kan ta'e jechu. Min takwiir imaamaa irraa dubbiin alannahaari guyyaa irratti halkan maraa kan ta'e, wamukawwiri nahaar alalleeyli guyyaas maraa kan ta'e halkan irratti jechu. Akkana jechuun halkan naqaa kan ta'e guyyaa irratti jechu, guyyaa naqaa kan ta'e halkan irratti jechu. Inni kaa halkan naqaa guyyaa irratti huma je'e, guyyaa halkan irra naqaa waan jenne sheeka tana eessaa fidde yoo jettan, min baabil iktifaa'ii jaaniin. Dubbiin takka takkarraa ni beekamti jechuuf dhiisee jedhan. Kullachuu walumaan deema. Yuuliju leyla fi nahaar wa yuuliju nahaara fi leyli. Quraanni halkan guyyaa keessa naqaa, guyyaa halkan keessa naqaa. Akkas jechuun yeroo guyyaan gabaabbatuu jira, eessa kute? Halkan keessa seenee jechuu. Yeroo san gaafa halkan gabaabbatuu jira, guyyaa keessa seenee. Ahaa, tokko dheereessee ellaa tokko irrisaa bakka biraa tageesse hin qabu jechuu. Ajaa'iba! Tadhkiratan maalifiif Rabbiin halkan guyyaarra naqee guyyaa halkanirra naqa? Tadhkiratan ey liajli tadhkirati, gorsuu jecha. Li'ulil quluubi, warra qalbii qabu, wal absaar, warra argaa wahii qabu gorsuufi. Bilaashii fi miti, ellaa dalagaa keessa jira jechuu. Halkan dheereessee guyyaa gabaabsuu, halkan gabaabsee guyyaa dheereessuu gaafa dalagu kana Rabbiif dalagaa guddaa keessa jira jechuudha. Watabsiratan ammaasi agarsiisuudhaafi, lidawil albaabi, warra aqlii qabu agarsiisuudhaafi, dandeettii isaa, tokkummaa isaa agarsiisuufi, jireenya isaa agarsiisuufi. Wal i'tibaari ammas warra xiinxallaa wahii qaban dandeettii isaa agarsiisuufi jechu. Illaa qaraatiidha. Halkan kana yoo laalan waan irraa qara'anii jira, guyyaa yoo laalan waan irraa qara'anii jira, dachii samii yoo laalan waan irraa qara'anii jira, oowwaa qabbana yoo laalan, ifaa dukkana yoo laalan, qaraatii gabatee uumamaa jedhaniin isinii galtee jechuu. Gabatee uumamaatii irraa qaraa qajeelloodhaan. Alladii ayqadha laal watabsiratan agarsiisuudhaaf lidawil albaabi, warra aqlii qabu. Albaab jechuun jam'u lubbin, wahiya alcaqlu wal itibaar. Warra ammaasi gallaalcha yookaan xiinxala wayii qabu garsiisuufi Rabbiin halkanii fi guyyaa walirratti naqa, walirratti mara jechuu. Alladii ayqadha, Rabbiin sanuu kan dammeeyse, min khalqi, uumaa isaarraa, man isxafaahu, nama file kan dammeeyse, ibaadaadhaaf nama file. Nabiyyummaafillee ni jedhanii, laakiin dhunfaa nabiyyootaatii miti, warra qaceele hunda baana. Fazahadahum, ka isaan dantaa dhoorke, fi haadihi daari, ganda duniyaa kana keeysatti hammatti haajaman malee waan ittiin haajamne barbaadu irraa ka dantaa dhoorkee garagalche. Zuhudii yoo ja'an, tarku maalaa yanfa'u fil aakhirati ja'an, waan aakhiraa faayidaa namaan qabne firraa dhiisuu jechu. Ahaa, waa baay'ee jira wanni aakhiraa faayidaa hin qabne ree hedduu takka. Namni waan akkasii ofirraa dhiise zuhudii akka nabii keenyaa, akka sahaabaa, akka warra taabi'aa san seene jechuu. Hammanuma waanuma aakhiraa faayidaa si hin qabne, feetu jecha taati, feetu gocha taati, feetu yaada taati, feetu hujii addunyaa ta hojjennu tana taati, firraa dhiisuudhaani zuhudii jedhan. Fazahadahum, namoota dammeeyse san kadantaa dhoorke, fi haadii daar, ganda duniyaa kana keessatti. Washagalahum, ka busy isaan godhe yookaan ka isaan heewase yookaan ka isaan shaagale. Kanuma isinii qabatamu qabattan. Afaan ammaa busy jedhaniin gaa shaagala jechuu beek. Ani mashguul, ay ani mashguula yoo jedhan busy dha jechuu. Bimuraaqabatihi, isa eeggachuudhaan jechuu. Ka isaan shaagale Rabbi eeggachuun. Almuraaqabatu an ya'lama alabdu anna Allaha yaraahu. Muraaqabaa yoo jennu gabrichi beeku Rabbiin na arkaa heessu kaana bakkuma teettuu, halkan ta'uu, guyyaa ta'uu, nama bira jiraatu, kophaa jiraatu. Muraaqabaan gaa sadarkaa jabduudhaa beeka. Washagalahum, ka isaan busy godhe, bimuraaqabatii, isa eeggachuudhaan, waidaamatil afkaari, xiinxallaa uumama Rabbii tursiisuudhaan ka isaan shaagale, wamulaazamatil itticaadha ammaasi. Gorsa qabachuudhaan ka isaan shaakale. Wal iddikaar, tanabbuhi ba'da al-ghaflati wattadhakkuri ba'da an-nisyaan. Eega dagatanii dammaquudhaan ka isaan shaakale. Takkaa eega irraanfatanii yaadachuudhaan ka isaan shaakale. Maal eega irraanfatan? Woma ta'e haa ta'u, laakiin ammoo toltuu eega duraan irraanfatan yaadachuun. Akkasumas toltuu duraan irraa dagatan itti dammaquun jechu. Wawaffaqahum, ka isaan gaxxamsiise, lidda'abi ilmudaawamati, turuu, fi xaa'atihi, qaalii Rabbii keessa turuu ka isaan gaxxamsiise jechu. Axxaa'a muwaafaqatul muraadi fi'lan lilma'muuri wa tarkan lilmahduuri. Ayi na duraa baafattii bargaa gadi akka anti bare sunittiin kuta. Qaalii Rabbii jechuun maali? Waan Rabbiin fadhu dalagu, akka Rabbiin namarraa fadhu gaxxamu, ajajamaa dalaganii dhorkamaa dhiisanii, suniin xaa'aa ja'an. Ahaa, ellaa dhorkaa dhiisuunis xaa'aa keessa numa jirti. Eekaa qaalii godhuu tan inni dhorke dhiisuun kaa akkana jettan gaa. Wawaffaqahum qoy washaqalahum, ka isaan shaaqale, takkaa biizii isaan godhe isa eeggachuudhaan, waidaamatil afkaar, xiinxallaa wahii tursiisuun, wamulaazamatil itticaadi, gorsa qabachuun, gorsa Rabbii Rasuulaa qabachuun, waliddikaari, ammas eega irraanfatanii yaadachuun, eega dagatanii dammaquun. Wawaffaqahum, ka isaan gaxxamsiise, liddaabi, turuu yookaan tattaafatuu jettan. Liddaabiin kun yaani lijtihaad wattacab jechu. Tattaafatuu ka isaan gaxxamsiise, fi xaa'atihi, qaalii isaa gochuu keessatti, watta'ahubi bimaana tahayyu'i, qophaa'uu ka isaan gaxxamsiise, ammaas lidaaril qaraari, ganda qubsuma zalaalamii fi eessa sun ganda aakhiraati, ganda jannataati. Rabbi nu haa geessu, miseensa tokko Rabbi nu haa godhu. Miseensa taane bineensa walitti ta'uumi, miseensa taane miseensa qaalii Rabbii Rasuulaa godhu taane jannata waliin galuudha. Watta'ahubi, qophaa'uu ka isaan gaxxamsiise, lidaaril qaraar, ganda qubsuma zalaalamiif jettan, ganda abadiif jettan feetaniis, walhadari, baqatuu fi dheessuu ka isaan gaxxamsiise, mimmaa yuskhixuhu, waan isa aarsurraa, waan isa dallansiisurraa. Dallansuus numa jette Oromoon. Wayuujibu daara albawaari, wanni san duuba ka murteeysu, daara albawaar, alhalaak, mana halaakaa, mana jahannamii jechuudha. San ka murteeysu jaabar. Wanni Rabbi aarsu maal murteeysa? Mana halaakaan murteeysa, najjinaadha. Walhadari, baqatuullee ka isaan gaxxamsiise. Isaan kam? Warra dammeeyse san uumama isaarraa ka mimmaa yuskhixuu, waan Rabbi aarsurraa, wayuujibu daara albawaari, ka mirkaneeysurraa, mana halaakaa ka murteeysee mirkaneeysurraa baqatuu ka isaan gaxxamsiise, walmuhaafadati, ammaasi tiifamuu yookaan tiifatuu ka isaan gaxxamsiise, alaa dhaalik, alaa dhaalika almadkuur, ibaadaadhaaf, xaa'aa Rabbiitiif tattaafatuu san, ammas mana aakhiraatii qophaa'uu san, ammas waan Rabbi aarsee mana halaakaa mirkaneessurraa baqachuu san irratti tiifachuu ka isaan gaxxamsiise, ma'a tagaayuril ahwaal, haalli jijjiiramuu wajjiniin. Maali haalli? Haala yoo ja'an, ma alayhi al-insaan min usrin wa yusrin, woma namni irra jiru, rakkoo bal'oorra, wa huznin wa fara, gaddaa gammachuurra. Haala yoo janne, ogu takka haala gammachuudhaati, ogu takka haala gaddaati, ogu takka haala fayyaati, ogu takka haala fayya dhabaati, ogu takka haala sodaati, ogu takka haala nageenyaati. Wantoota akkan akkanaa kana hunda haala jedhaniin. Ogu takka haala rakkooti, ogu takka haala bal'ooti jechu. Ahaa, ma'a dhaalik, ma'a tagaayuri ahwaal, haalli jijjiiramuudhaa wajjiniin, wanneen dubbanne san hunda irratti ifachuu ka isaan gaxxamsiise. Haalli gaa akkama jenne sunii beeka, rakkoo bal'oo, gaddaa gammachuu, sodaaf nageenya jechuudha. Wal axwaar bimaana al azmaan, ammaasi zamanni jijjiiramuudhaa wajjiniin waan kanarratti ifachuu ka isaan gaxxamsiise. Mee zamanni akkamii jijjiirama sheeka yoo jettan, akkitti jijjiiramu namni yeroo shabaabummaa qaba, yeroo kafaneeyyummaa yookaan ga'eessummaa jedhan, afaan oliiti ga'eessa jedhan, kafaneessa bakka nuti jennu kanaa beeki, ga'eessummaa qaba, akkasumas jaarsummaa qaba. Jalarraa kaaftee joollummaa dabarree shabaabummaa, shamarrummaa jetta, kafaneessummaa, jaarsummaa, arti booda almootu umaan hafnee beekadhu. Akkanatti zamanni jijjiiramuu wajjiniin haala kana hundarratti hiifachuu ka isaan gaxxamsiise jechuu. Ahmaduhu ablaga hamda, ahmaduhu Rabbiin faarsa jedha. Ammas abbaan kitaaba ablaga hamdin, honga faaruutiin Rabbi faarsa, wa azkaahu, qulqullii faaruutiin Rabbi faarsa, wa ashmalahu, yani acammahu, walgayaa faaruutiin Rabbi faarsa, wa anmaahu, yani akmalahu, guutuu faaruutiin Rabbi faarsa. Bakki kun akkam jechumee garaagarummaan hamdi yoo ju'u, باستغراق حمد جميع الذات، faaruu zaata Rabbii hunda walgeeysu jechu. وأزكاه jechuun باستغراق حمد جميع الصفات، faaruu mallattoo Rabbii hunda fixxu jechu. وأشمله jechuun باستغراق حمد جميع الأوقات، faaruu yeroo hundaa jechu. وأنماه jechuun باستغراق حمد جميع الذات والصفات، faaruu zaata Rabbiitii fi mallattoo Rabbii hunda walgeeysu jechu. Qabde ahmaduu Rabbiin faarsa, أبلغ حمد, honga faaruutiin Rabbi faarsa, وأزكاه, qulqullii faaruutiin Rabbi faarsa, وأشمله, walgayaa faaruutiin Rabbi faarsa, وأنماه, guutuu faaruutiin Rabbi faarsaa jetta. Hayyee, وأشهد, ragaan baha, أن لا إله إلا الله, gabbaramaan haqaa Allaha malee hin jiru jechuun ragaa baha. لا معبود حق إلا الله jechu ragaan baha. Haqaan gabbaramaan Allaha malee hin jiru. Sobaaf dharaan gabbaramaan Allaha malee ni jira. Dila irraa dhorkaa jirru kana aboo aawoo akkasiin gabbarina, taabotan gabbarina, naman gabbarina, ooliyaan gabbarina, dilli jechaa jirru kun sobaan gabbaramaadha. Kun ni jira. Kan nuti baannu لا إله إلا الله yoo jennu, لا معبود حق, kan haqaan gabbaramu jechu. Sobaan gabbaramaa achi darbu jirra. البر العطوف على عباده, Rabbiin san gabroottan isaa irratti tola oolaa kan ta'e, الكريم, arjaa faraqaaf namaa kannuu osoo hin taane, dantaa wahiitiif dhimma wahii keessaa qabaachuun malee namaa kannu kan ta'e jechuudha. الكريم, arjaa kan ta'e gabaaba. الرؤوف, akkaan namaaf hadoodaa kan ta'e. الرحيم, namaaf tola oolaa kan ta'e jechuudha. Ra'uufii kanaatu rahiim irra jaba. Akkaan hadoodaa jechuudha. Rahiim namaa tola oolaa jechuudha. وأشهد, ammas ragaan baha, أن محمدا عبده, Muhammadiin gabricha isaatiin ragaa baha. فليس شريكا مع الله, Rabbii wajjiniin shariikaa mi jechuu jechuu. ورسوله المبعوث بما أوحي إليه فليس كاذبا على الله, ergamaa Rabbiiti, kijiba Rabbi irraan keenye jechuun ragaa baha. وحبيبه, jaalallee isaati jechuun ragaa baha. وخليله, qalbiin isaa jaalala Rabbiitiin guutamaadha jechuudhaan ragaa baha. Maali farqiin garaagarummaan khaliilaa fi habiiba jidduu jiru yoo jettan, waa takka takkaas numa haasofna. Laaltaan akka isin dandeessan godhu jirra malee bargaas la ajaa'iba jettanii. Habiiba yoo ja'an, من يفرح لفرحك ويحزن لحزنك وتخللت محبته في أعدائك ويفديك بماله, nama gaddi kan kee gaddisiisu, gammachuun kan kee gammachiisu, jaalalli isaa dhiigaa lafee foon keetitti makamte, keetilleen isan makamte, kan ammaas Wayufdiika bimaalii, horii isaatiin si bitu jechu. Horii isaatiin si bituu ni beeytan kaa, bakka ati galaafamuu kaatetti aboo qabeenya hoodha, nama kana dhiisaa jee qabeenya sii baasee si bitu jechu. Haaya, sun akkasi habiiba. Khaliila yoo jenne, man yafra'u li farhika wa yahzanu li huznika وتخللت محبته في أعضائك ويفديك بما بنفسه وماله. Laal, bakka bira kuteen garte, nama gammachuun tee gammachiiftu, gaddi kee gaddisiisu, jaalalli isaa sitti makamte, lafee foon kee dhiiga keetiin makamte, horii isaatii fi lubbuu isaatiin kasi bitu jechu. Ahaa, kuni lubbuu dabalate. Habiibni lubbuun dabalanne eenyurra ol aane? Eenyuu caale? Khaliilaatu habiibaa ol kute jechu. Akkasiif duuba nabiin sallallahu alaihi wasallam akka jee: لو كنت متخذا خليلا من أمتي لاتخذت أبا بكر خليلا. Edoon ummata kiyyarraa jaalallee khaliila kaniin godhadhu taate, Abaa Bakriin godhadhaa je. Laakiin ammoo Rabbii jaalallee na godhate, jaalalaan Rabbiif qabuutu na guute, tan makluuqa biroo naa hin fuutu jechu. Qalbiin tiyya jaalala nama biraa naa hin fuutu. Khullaa ammoo mahabbaani fuutii beeki. Nabiin nama habiiba nama ni godhateenna, khaliila nama godhachuutu hin taane malee, khullaa tanarraa oli jechuufi beeka. Akkasi qabadhaagaa. الحبيب من يفرح لفرحك ويحزن لحزنك وتخللت محبته في أعضائك ويفديك بماله. الخليل من يفرح لفرحك ويحزن لحزنك وتخللت محبته في أعضائك ويفديك بنفسه وماله. Akkas jettan. Takka takka raasaa'uunis gaariidhaan jibbinaa yookaan dubbiin nama duraa takka taha. Amma akkatti afaan Oromootiin adda qabdanoo, وحبيبه jaalallee isaatiin ragaaba, وخليله qalbiin isaa jaalala Rabbiitiin guutamaadha jechuun ragaa baha jettan. الهادي inni san qajeelchaa kan ta'e, إلى صراط مستقيم gama karaa diriiraa tahee qajeelchaa kan ta'e. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. Quraanni ati biyya ni qajeelchita gama karaa diriiraa ta'e achirraa fudhatee beeka abbaan akkana juukun. Ayata kaaniin: لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Nama jaalatte qajeelchuu hin dandeessuu ja'an. Tokko takka qaceelloo irraa dhabamsiisa. Tokko takka qaceelloo isaaf jiraachisa. Duba dubbiin kun lamaan waliin didu, lakkii waliin didu. Hidaayaa tanaan lama. Qaceelloo هداية دلالة وهداية توفيق akkana jedhan. Qaceelloo karaa namaa tilmaamanii waan sun godhi, waan sun ta'i, sun firraa eegi namaan jechuuti. Tana nabiinis ni qaba, ulamaallee ni qabdi, nullee ni qabna jechuudha. Waan takka salaati yoo namaan jette nama qajeelchite. Gaxxamsiisuu, qaceelloo gaxxamsiisuu Rabbi malee namuu hin qabu. Tan Nabi Muhammadiin ati hin qajeelchitu je'uun ta hujii gaxxamsiisuuti jettan. Tanni qajeelchita ju'uun ta tilmaama karaarra kakkaayuuti jechu. Baanirraa. والداعي yaamaa kan ta'e jechuun ragaa ba'a. إلى دين قويم gama diinii diriiraa tahee jechu. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Rabbiin akkana ja'aan. والداعي yaamaa kan ta'e jechuun ragaa baha. إلى دين قويم gama amantii qajeelloodhaa, amantii diriiraa tahe. صلوات الله وسلامه عليه nageenyaaf haaruun Rabbii jettan. Nageenyaaf rahmanni hin je'ina. Hiikama salawaataa irraa jabaan faaruu jechu. Akka Imaamul Bukhaariin Abul Aaliyaarraa nu himetti. Ammas Rabbiin Qur'aana keessatti dubbatee ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع je'eeti, isin fatanna, isin kadeenna, beela isinit gadhiisuun, abaar isinit gadhiisuun, ilmaan isinirraa fixuun je'eeti, gama boodaa وبشر الصابرين warra waan kana hundarratti obsan gammachiisi je'e. Dabree boodarraan أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة je'e. Jarri hoggu musiibaan itti buute obsa qaban san Rabbii isaaniirraahi salawaata qaban je, faaruu qaban, warahmata qaban je. Ahaa, rahmaninii fi salawaanni adda ta'uu nu hime. Warra Arabiyyaa biratti qaayidaa shay'iin takka hoggaa waawiin axfii taatee dhufte taqtadii almughaayaraa jedhan. Rabbiin achi salawaataas kophaa dubbateeti, rahmataas kophaa dubbate. Ahaa, ellaanuu rahmanninii fi salawaanni adda jechuu. Eegasuu salawaata akkam jennaan? Salawaatullaahi jechuun faaruun Rabbiitii fi wasalaamuu nageenyi Rabbii alayhi isarratti haa jiraatu jettan. Wa alaa saa'irin nabiyyiina ifi haftoowwan yookaan hambaa nabiyyootaa irratti haa ta'u. Hambaa kam? Ka isarraa hafe jechuu baan. Hunda nabiyyootaa hin ta'u harmatti jechuun. Maaliif hin taane? Nabii keenyaatu duruu keessaa bahee jiraami. Saniif warra isarraa hafe ka isan ta'in irrattis nageenyaaf faaruun Rabbii haa jiraatu. Wa aali kullin aal atbaa hordoftoota nabiyyoota hundaa irrattis nageenyaaf faaruun haa jiraatu. Aali kullin yoo jennu hordoftoota nabii keenyaatiis kanneen akka sahabaa, kanneen akka warratti aanu, kanneen akka nuhii, anaa fi isin faas du'aa'ii nu godhe isheen garte. Naam, amiin, Rabbi nu haa qeebalu gaa. Wa aali kullin hordoftoota nabiyyoota hundaa irrattis nageenyaaf faaruun haa jiraatu. Eeyyeen, nutis du'aa'ii nu godhe. Maaliif ree? Nabii keenya jala deemna ree, nutis nabii keenya hordofna ree jettan. Kun irra gaggaarii tahanii irrattis nageenyaaf faaruun Rabbii haa jiraatu jettan. Man qaama bihuquuqillaahi wa huquuqi ibaadiidhaan saaliha jedhan. Nama haqa Rabbiitii fi haqa gabrootaatiin dhaabbate saniini saaliha jedhan. Namni ammoo salaatu, ka soommanu, eeyyen, ka zakkaallee kannatu, haqa haadha manaatuu kafirraan eeyne, haqa abbaa manaatuu kafirraan eeyne, saaliha waan ja'an goonkuma hin qabu jechu. Ammaa ba'adu ni janna moo hin